Akkam jirtu daawwattoota Prime Media. Prime Media irraa sagantaan Haala yeroo jalqabeera. Sagantaan keenya har'aas dhimmuma Haala yeroo biyyattii keessa jiru irratti xiyyeeffata. Kanarrattis keessummaa affeerree jira. Keessummaan keenya obbo Geetaachoo Baalchaa Hoogganaa Biiroo Dhimmoota Kominikeeshinii Mootummaa Naannoo Oromiyaati. Waamicha keenya kabajdanii istuudiyoo keenyatti waan argamtaniif baga nagaan dhuftanii. Hammam gumaacha gareni adda bilisa basa ummata tigray kun biya kana kessatti sochi godi hunda kessatti ironi ni goli umufi goli hogganu kessa ba e bayen injiru barbotor turti saunda kessattu biya golu dafi biya kana digu daf je ku daf ironi nitti kadi taye akkan jirrembe kama kanafis biya kana kessatti sabni saba kamane walin injiranne amantana mantawajju wala mane akwali ninjiranne garagar tumma khara umu danda uni ujin ballan hojje tamakan ture kananis doba yeti kajechun kara danda amun lubun nama darbera qabenyi badera namni qeesarra buqeyra kanaf sochinanno kenya kesumananno oromiya kesetti giddu galla je qumsa gudate umnota isaf fardata ani oromiya kesetti je qumsa umu danda ambobase lubbuna mabaye qeena mabaye digera lubbuna mabaye badera qabeñi baye nis barbadaayeti kaninni juru kana kaninni goduf walla magurgudda galmaanga uda fi tokko kesumatiro jijjiramni biya kanatti dufe askase kallattininni tindeema juru kesa maloninni tifayadamni tokko fan unnota biya kanati biya kana diguda fiiro kamu boddeen debine fintaleyi maqasabatin gurmaan saba kamirayyu kanan ufantaani fintaleyi maqasabatin gurmaan gurmese biya kana kesetti je qumsa umume sanan ango irra gara moggatti ba fa sanatti kara qatta murata ende biudaf karofate humna gutu dan ujjecha kan ni ture ni lamma fanni yokun dadabe memmo motumman sadarka biyatti gurma motumman federala je chuda motumma ergama sakanni barbadetti safra wachu dando motumma dadaba motumma inni iddo barbadeta yak barbadetti ofu dando kanni ta ofedi kana lamangal manga udafi so chingo da mature kanaf sochin kun ummata Ethiopia biratti ummata Oromo biratti fudataman qabu namni adda bilisa basa ummata Tigrayin jedhamu yemaqa kana ofif kenne wallalu injiru wicca saatin imbeekama shororkaamun imbeekama walitti buinza umun imbeekama kanaf ummanni kenya kana fudachu akkanin dendeenye bareche beeka kana fudachu indendo ergate mokallatti nitti nadeemu qabu malenni humnota fintaleyi fedi addadda qabani fedi insani kara nagatin galma gaun dendeenye jare naannu kenya ke settis biya kana ke settis iddo garagaratti je qumsawmu lubbu balle sudan nama dararudan nama jilbeen facci suda dorsi sudan jilbeen facci suda gadi qabe akkanamni waani ni jedu hunda tole je defudatu gochuda fiyali ngodama jiru jechuda kana fiyalin kunce e oftulumman sadanga darbe gantumman sadanga darbe rayayti sabiyaratti warana bane waranni baname kun isadumatif adda bilisa basa ummata Tigray jede maqa kanan kan socho ufi maqa saba sanas kan bakkambune maqa asas kan bakkambune maqa umamata ofisatif kenniyu bakkabu kan indendeenye humna gantuda gantun maqa bilisa basa qabachun dandawu samtun maqa bilisa basa qabachun dandawu lafamiti kan inni bilisa basu garamiti kan inni bilisa basu nama kan inni bilisa basu maqa bilisuma madubachun dandawu kanaf tarkanfin amma fudata majiru halellan amma fudata majiru kun halella bakkalamani ratijijira magudda fidu dandawda tokofa ummatu Tigray kan bilisomsu gutumattu manni Tigray jedamu maqablisuma adda bilisabasa ummata Tigray jedi maqawfi fikenne kanan darai ira iraturira kan bilisomsu lamaffa gutumma ummata Ethiopia kan bilisomsu da kesumammo motoromo kan bilisomsu da halellan amma fudata majiru karakamin jechuni dandama ummatini oromo erga waggati diddami to bandar bankanati guyya tokko maqa ofisalle ofwame maqa sirna ofif kenne dimma ofisaratti dimma nanno saratti dubbate nagambule mbeku dararan retur salpamiti namni ilma sangabarin namni dala sangabarin namni mallaqa sangabarin injuru oromota ejechud kanaf halellan godamu saba sana simbilisomsa ummata Ethiopia simbilisomsa kesumammo humnota ergama safudatani kesuma nanno oromiya kesetti
humna badi thani rawatan kanaf madda sani kan goksufi bilisumma ummatas kan mirkanesu badadi najal kabames kan ugomsu da halelichi halella iddo murna murta iddo tokotti iddo sanarra kasudu amiti gutumma biya kana gutumma gututti shoror karra kan bilisagodu da kan jedu wamanta kasinka halella rayet sabiyaratti rawatami qolachu motumma nanno romia hala kamin hirmanna tasisajira halellaan kun halella biyyarratti geggeeffamee dha. Raayyaan ittisa biyyaa humna biyya eegu, humna birmadummaa biyyaatii fi yeroo hundumaa lubbuusaa kennee qaamasaa dhiigasaa dhangalaasee biyya kana eegaa jiru. Addumatti immoo uummata Tigraayiin addatti kan eegaa jiru. Raayyaa ittisa biyyaa kaleessa isaan beekan miti. Isaan raayyaa ittisa biyyaa kaleessa akka isaan barbaadanitti olii gadi oofan isaanitti fakkaateera. Yeroo murtaa'eef jechuun hin danda'ama. Raayyaan ittisa biyyaa garuu humna biyya kana eeguudhaaf heera mootummaa biyyattii eeguudhaaf addatti gurmaa'e. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa raayyaa ittisa biyyaa kaleessas ijaaramuu isaatirraa kaasee tumsa olaanaadha kan inni gochaa ture. Keessumatti humnoonni baratanii ga'umsa qaban raayyaa ittisa biyyaa kana keessatti galanii biyya kana eeguu keessatti qooda isaanii akka fudhatan hojii guddaadha kan hojjechaa ture. Sana qofaa miti raayyaan kun raayyaa kootii bakka hojjetu hundattuu humna kootii humna naannoo Oromiyaati humna mootummaa biyyattiiti jedheeti itti amana. Kanaaf deeggarsa olaanaadha gochaa kan ture. Amma haleellaan geggeeffame haleellaa nurratti geggeeffamedha. Haleellaa uummatarratti geggeeffamedha. Haleellaa raayyaa ittisa biyyaa irratti geggeeffame haleellaa kootii karaa jedhuuni sana qolachuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa jalqabbii guyya sa'aatii itti humnoonni shororkaa uuman kunii fi humnoonni saamtoon kun tarkaanfii fudhatan jedhamirraa kaasee mootummaan naannoo Oromiyaa uummanni Oromoo daangaatti ba'eeti sagalee isaa dhageessisaa kan jiru. Sagalee isaa dhageessisuu qofa miti raayyaa ittisa biyyaa keenya humna keenyaan bira dhaabbannaa qabeenya keenyaan bira dhaabbannaa jedhee waan harkaa qabu kennuu irraa jalqabee jechuudha. Waan harkaa qabu walitti qabee bira dhaabbachuu irraa isin bira jirraa isin kan keenya arsaan isin kaffaltan kootii jechuu irra jiraa. Kanama mootummaan sadarkaadhaan gurmeessee humna uummataa kana bobbaasee sochii kana dhaabsisuudhaaf hojii hojjetamu hundatti abbummaadhaan kan hojjetaa jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaas akkuma mootummaa naannolee biraa yookaan mootummaa federaalaa waliin ta'uudhaan humna kana qolachuudhaaf hojii hojjetamu hunda humna guutuudhaan kan hojjechaa jiru jechuudha. Haleellaan raayyaa ittisa biyyaa irratti fudhatame uummannis qaamoleen garaagaraas balaaleffataa jiru. Garuu akkamitti hubateeti mootummaa cina kamitti dhaabbachuu qabaa jettu? Uummanni Oromoo haleellaa biyya kanarratti godhamu kamiiniyyuu seenaa isaa booddeetti deebiinee ilaaluun baay'ee murteessaadha. Adwaa irrattis haleellaa biyya kanarratti geggeeffame qolachuudhaaf hangafummaadhaan aarsaa kan kaffalee uummata Oromooti. Ammas haleellaan biyya irratti yeroo dhufu amantaan gargar ta'uu danda'a, ilaalcha siyaasaan gargar ta'uu danda'a. Biyya keenya irratti birmadummaa biyyaa irratti waan dhufe garuu uummanni Oromoo booddeetti deebi'ee hin beeku. Seenaa akkasiis hin qabu. Uummanni Oromoos uummanni Itoophiyaas kanaaf beekamaadha jechuudha. Uummanni Oromoo hangafummaadhaan biyya isaatiif biyya ijaaruu keessattis qooda olaanaa kan taphate. Ammas biyya kana wanti diigu kamuu yoo dhufe dura dhaabbachuudhaaf uummataa hangafummaadhaan hojjetu. Ololli adda addaa jira kanaa wajjin wal qabatee. Uummanni Oromoo akka waan isaan bira dhaabbanneetti akka waan waraana kana bira dhaabbatee waraana kanarratti haleellaa geggeeffametti ga'ee isaan taphanneetti humnoonni lola'oo fan jiru. Uummanni Oromoo kana gurra laanne yeroo kamuu gurra laanne kaleessas gurra laatu gaaffii yoo qabaate fedha yoo qabaate wanta itti yaada qabu yoo qabaate uummanni Oromoo uummata dugda duubatti dubbatu miti fuulleedhaan dubbatee fuulleedhaan falmatee fuulleedhaan deebii uummata argachuuf of danda'eedha. Jijjiirama kana fiduufis aarsaa jalqabaa kan kaffalee uummata Oromooti. Qeerroof qarree Oromooti. Daangaatti socho'anii humna isaanii tunqusatiin yeroo isaanii tunqusatiin sabni kamuu utuu ka'in dura sirni wayyaanee biyya kanarraa sirni biyya kana nyaatee waggaa dheeraadhaaf miidhe kun biyya kanarraa honqolfamuu qaba jedhee kan qabsaa'e uummata Oromooti. Qabsoon isaatiin sirna ijaareef immoo dhaabbachuuf uummanni kun uummata booddeetti deebi'u miti. Jijjiirama kana fiduuf aarsaa kaffale eeguuf uummata booddeetti deebi'u miti. Jijjiirama kaffaluudhaan qofatu hin taane jijjiiramni kun kan kooti eegamuu qabas jedhee kan dura dhaabbatu waan ta'eef akka warri fedhan akkuma barbaadan gara barbaadanitti oofuuf deemanitu hin taane Oromoon sirna kanas jijjiirama kan fide ana aarsaa kanatti kaffale ana jijjiirama kanas eeguuf dirqama kan qabu ana humna qaaxxee kamuu jijjiirama kanarratti dhufes dura dhaabbachuudhaaf dirqama kan qabu ana hidheeti kan socho'aa jiru kun dhugaa lafarratti mul'atudha. Akka sooshaal miidiyaatiin humnoonni wacan warri baandaan uummata gurguraniif biyya gurguran biyya keessas biyya alaas ta'anii holola oofan utuu hin taane uummanni Oromoo baandota kamiifuu gurra ta'utu laatiin jijjiiramni kun kan kooti biyya geggeessaa kan jiru ilma abbaa gadaati anis ijoollee abbaa gadaa waliin ta'ee birmadummaa biyyaa eeguun qabaa jedheeti kan inni deemaa jiru waan ta'eef ammas uummanni Oromoo kan dagachuun isa irra hin jiraanne
arsan kale sakafale jijjiirama biyya kanatti fideera. Yoo xiqqaate xiqqaate mootummaa uummataaf dhaggeettii kenne, gurra kenne, heeraaf seera eege isaaf gaaffiisaa deebisu qabaachuudhaaf hojjeteera. Lammaffaa mootummaan hundeeffamu sun keessumatti waggaa dheeraatiif uummanni Oromoo gaaffii inni gaafachaa ture keessaa ijoolleen abbaa gadaa biyya gaggeessuu qabu kan jedhu sana kan dhugoomseedha qabsoon inni qabsaa'e. Kanaaf qaaxxeen kun qaaxxee kana booddeetti deebisuuf dhufeedha jedhee amanuu danda'u qaba. Abbaan kamuusa burjaajessuu hin qabu. Kaleessa gaafannii madfii dura matirayyeesii dura harka qullaa dhaabbatee eenyuyyuu dhaabbatee isa dura dhaabbanne gaafannaa aarsaa kaffaluudhaaf ba'e. Kana kan godheef yeroo dhuma sana sirna jijjiiruu duwwaadhaan miti galma dhumaa qaba. Mirga abbaa biyyummaa gaaffii abbaa biyyummaa qaba. Abbaa biyyummaa jechuun biyya kanarratti an akka baay'ina kootti akka teessuman qabadhee jirutti sagaleen koo dhagahamuu qaba amantaa jiru qaba. Kan argachuudhaaf kan qabsaa'es. Kana harka isaatti galfateera. Amma qabsoon godhamaa jiru, waraanni gaggeeffamaa jiru, hololli gaggeeffamaa jiru, baandota isa keessaa baaniin isa ta'u, humnoota saamtoota biyya saamaa jiraniin isa ta'u, kan godhamaa jiru waan inni harka isaatti galfate kana sarkaa baasuudha. Kana dammaqee hubachuu qaba. Dammaqee eeggachuu qaba. Dammaqee dura dhaabbachuu danda'utu sarara jira. Kana gochuu yoo baate humni saamtuun kun yookaan saamtuu biraa as keessaa baatee ijaartee saamtuu kanaan biyya saamtee ergaa isaanii akkuma kaleessaa qara taa'anii akka isaan raawwatan gochuudhaaf kan deemamaa jiranii yoo baay'ee milkaa'an immoo gara aangootti deebi'uudhaaf kan isaan gochaa jiranii. Kanaaf aangootti akka hin deebine humna laamsha'aa waa gochuu hin dandeenye waa murteessuu hin dandeenye akka kaleessaa ergama fudhatee ergaa sana raawwachiisuu danda'u naannoo keenya keessattis akka nu uumamneef uummanni Oromoo daangaa hanga daangaatti dura dhaabbachuu qabaa ergaa jedhuun qabaa anasirratti. Yeroo ammaa waraan TPLF waliin taasifamaa jiru irratti uummata Oromoo irraa maal eegdu? Hirmaannaa akkamii eegdu? Uummanni Oromoo hirmaannaa guddaadha kan isarraa eegamu abbaa biyyaati Oromoo. Kaleessas sirna ofiin ijaarre keessattu sirna ofii keessa qoodatti hin qabne keessatti murteessine keessattu qaaxxeen tokko biyyarratti yeroo dhufu dura dhaabbachuudhaaf uummanni Oromoo hangafa. Eenyuyyuu isaan mariisisu. Kanaaf akkuma kaleessa biyya eeguudhaaf biyya ijaaruudhaaf dirqama fudhatee socho'aa ture ammas lolli kun lola keeti lola sirratti banameedha. Daangaa biyyaarratti banamu raayyaa ittisa biyyaarratti banamu daangaaf naannoo maqaleetti banamu malee ganda qeeqeeqeeqeetti maasii maasii keerratti ilma keerratti egeree keerratti waraana banameedha. Kana beekuu danda'utu irra jiraata uummanni Oromoo. Innis kanuma jechaa jira. Amma yeroo nuyi mataa ol qabannee jireenya keenya jijjiiruudhaaf dhimma keenya irratti murteessuudhaaf deemaa jiru irratti waraana irratti banameedha jedhaa jira. Kana afaan duwwaadhaan ta'uun isarra hin jiru. Yoo humna namaa barbaade humna namaa hiriirsuudhaan, yoo maallaqa barbaade maallaqa kennuudhaan, yoo waan harkarraa qabu waan raayyaa kana achitti tursuu danda'u gaafa baadimmee irratti gaafa weerarri kanaan dura ture weerara biyya irratti dhufeef maal godhe uummanni Oromoo daangaa hanga daangaatti waan qeesaarraa qaburraa jalqabeeti kan inni bira dhaabbachuu jalqabe. Kanaaf namootni sababa kanaan buqqaan jiraachuu danda'u, namootni miidhaan isaanirra ga'e jiraachuu danda'u, naannoon miidhaan irra ga'e jiraachuu danda'a, humni raayyaa ittisa biyyaa kun nyaata isa barbaachisa, uffachuu isa barbaachisa, loojistikii adda addaa guutuu isa barbaachisa. Kanaaf mootummaan waan inni gaafatu yeroo inni gaafate eeguun amma kan Oromoorraa ka'aa jiru har'aa sangaasaa dhaabee kan kennaa jiru uummanni Oromoo raayyaa ittisa biyyaa kanaan socho'uu qaba jedhe qeesaatii maallaqa walitti qabee kan kennaa jiru jira. Kana cimsee itti fufuu danda'u qaba. Ogummaa kan qaban raayyaa ittisa biyyaa keessaa kan kanaan dura hirrifaman ta'uu danda'u loltummaa garaagaraatiin ogummaa kan qaban Oromoo keessa kan jiran jiraachuu danda'u isaan kun bira dhaabbachiisuudhaan gaafa humna namaa barbaadu humna namaa hiriirsuudhaan uummanni Oromoo qooda isaa taphachuutu sarara jira. Waraanni kun waraana isarratti dhufe ofirraa qolachuu kan hin dandeenyesiisuma waan ta'eef humna isaa hundaan gahumsa beekumsa qabuun cinaa dhaabbachuus qaba qooda fudhachuutu sarara jira. Kanas jalqabee jira kana cimsee itti fufuu qaba waanuma jedhu kaasuuf. Gareewwan hidhatanii naannoo Oromiyaa keessatti egaa socho'aa jiran irratti mootummaan tarkaanfii akkamii fudhachaa jira yookiin tarkaanfiin fudhachaa jiru maal fakkaata? Gochii tokko keessattuu rakkoon tokko yoo uumamu mootummaan garee naannoo Oromiyaa keessatti gareewwan hidhatanii socho'aa jiran himata waan ta'eef kanarratti maal jettu? TPLF kan inni da'oo godhate gantuu Oromoo keessaa dhalateedha. Maqaa Oromootiin gantuu ijaaramee fi isaaf meeshaa ta'e kan hojjetu kan inni itti fayyadamee Oromoo cabsuuf deeme. Kaleessas kan inni ittiin Oromoo cabsee Oromoo jilbeenfachiise gantuudhuma Oromoo keessaa ba'eeni. Humnuma Oromoodhaanii goboonfamee Oromoo keessaa ba'ee isaanii kan inni bitame. Har'as waan nama qaanessuu
abaa oshanee jedhee maqaa kan ofiif kennee fi naannoo keenya keessatti shororka adda addaa geggeessaa kan jiru ergama kan fudhate adda bilisa baasaa uummata Tigraay irraati. Jalqabuma uumamni abaa oshanee maalii waan jedhu beekuurraa barbaadama barbaachisa. Abaa oshanee kan uume kan tolche abaa'oo paartii abaa'oo jedhamu biyya keessaa ari'ee isaan tolchee biyya alaa kaa'ee achitti qallabaa kan ture adda bilisa baasaa uummata Tigraay yeroo biyya kana geggeessaa ture. Akka maal godhuuf shororkaa biyya keessatti akka uumuuf Oromoon biyya kana keessatti sagalee ol qabannaan Oromoon biyya kana keessatti ol jedhee deemnaan galaana. Galaanni kun immoo hittifamuu kan danda'u doorsisuudhaan, sodaachisuudhaan, naasisuudhaan, cabsuudhaan jedhee tittaman. Kana waan godhe maal inni biyya keessatti akka boombiin darbatamu godha, dhukaan darbatamu godha. Dhukaa sana kan darbate Oromoodha jedheeti kan darbachiisu isa, kan darbatu isa. Kan inni akka darbatan godhee inni maqaatti kennu garuu abaa'oodha. Maqaa kanaan Oromoon waggaa 27 salphatee qolee gadi qabatee jiraate. Kun eenyuyyuu namni aan Oromoodha ofiin jedhu adda bilisa baasaa uummata Tigraayiin uummata Oromoo irratti gocha ni raawwate dubbachuudhaaf waan booddee deebi'u natti hin fakkaatu. Waan dadhabu sun natti hin fakkaatu waan dubbatu qaba waan ta'eef jechuudha. Mana manatti dubbatama. Kaleessa kan harka mure, kaleessa kan qaama mure, kaleessa kan miila irraa kukkute, kaleessa kan ajjeese har'a ani si wajjinan dhaabbadha jedhee ifa ifatti miidiyaa irratti bahee kan dubbachaa jiru. Abaa'oo shaneen qabsoo uummata Oromootiif humna gahee qabuudha jedhee dubbachuudhaafi adda bilisa baasaa uummata Tigraay hamilee hin qabu. Abaa'oon shanees adda bilisa baasaa uummata Tigraay bira dhaabbatee dubbachuudhaaf hamilee hin qabu. Waan nama gaddisiisu keessaa salphina Oromoo, salphina uummata Oromoo gadi cabsu keessaa tokko ilma Oromoo ta'ee maqaa Oromootiin kan walitti qabame ta'ee adda bilisa baasaa uummata Tigraay bira dhaabbachuun salphina Oromoodhaaf warra gumaati. Adda bilisa baasaa uummata Tigraay gumaadha uummata Oromootiif. Oromoon gumaa akkatti baasu qaba, akkatti araaramu qaba yoo araarame illee. Kana cabsee kan isa ajjeese wajjin. Kan ari'ee isa biyyaa baase abaa'uma shanee jedhamu kana ari'ee kan biyyaa baasee wajjiniin dhaabbachuun mana gumaa galanii nyaachuu waliin caalu. Maqee gumaa galanii nyaachuun immoo Oromoo biratti salphina. Har'a kan godhamaa jiru yoo danda'ame sabaaf sabaa wajjin akka inni walitti bu'u Oromoon kamii wajjin akka nagaa hin taane akka walitti bu'u yoo barbaade Amaaraa wajjin akka walitti bu'u yookaan Kibbaa wajjin akka walitti bu'u saba jiranii wajjin walitti akka bu'u gochuu yoo barbaade immoo Oromoodhuma keessatti amantaan walitti buusuudha kan inni hojjechaa jiru. Kana karoorsee qindeessee kan bobbaasaa jiru ragaan qabatamaan harkatti qabame poolisiin kan harkatti qoratee qorannoodhaan harkatti mirkaneessee namoonni qabaman namoonni gocha kana keessatti hirmaatan jedhamanii qabaman ragaadhaan ergama fudhatanii kan isaan bobba'an wayyaane irraati. Humna adda bilisa baasaa uummata Tigraay jedhu kanaan irraati kan inni fudhatee bahe. Kanaaf walitti hidhamiinsa isaanii dubbachuudhaaf yeroo nama fudhatu waan baay'ee nama rakkisuun qabu jechuudha. Kana kan godhan abaa'oo shanee keessa kan jiru Oromoo qofa miti kan nama dhibu. Afaan Oromoo haa beeku hin beekini. Hidhachiisaniiti kan isaan Oromootti bobbaasan. Kan inni bobba'e garuu maqaa abaa'oo shaniiti. Oromoo keessa kan socho'u maqaa abaa'oo shaniiti. Dhukaa garaagaraa baatee kan deemu, meeshaa seeraan alaa baatee kan deemu, maallaqa nootii fakkeenyaaf Harargee bahaa keessatti kan qabame nama maqaa nama tokkichaatiin hanga qarshii 450,000 olii maqaa nama tokkootiin ergame. Gareen kun hoteela keessatti qallabame achii gadi ba'ee nama tokko tokkoof qarshii 2,200 hiree akka inni daandii cufu, akka inni hoteela gubu, akka inni nama ajjeesu ergame kennameef kan socho'aa ture. Wallagga lixaa keessatti akkasitti socho'a. Gujii keessatti akkasitti socho'a. Iluu baabur keessatti akkasitti socho'a. Jimma keessatti akkasitti socho'a. Qabatamaatti harkaa wajjin kan qabame jechuudha. Ragaadhaan kan deeggarame kun. Ergama fudhachuu isaanii akka isaan kaleessatti odeessanitti fakkeessuudhaaf miti kun ragaadhaan kan deeggarame fi namoonni gocha kana raawwatan tokko tokko lakkaa'amanii seeratti dhiyaachuu kan danda'an galmeen kan irratti qulqullaa'e kan mirkanaa'e. Kanaaf gantootni yeroo kamuu wal tokko ta'uun isaanii nafu. Humni inni Oromoo ganes inni biyya ganes. Garaagartummaan isaanii waan tokko iyyuu hin jiru. Isaan kan irratti wal gahan saamuudhaaf waan saaman qooddachuudhaaf walitti dhufan waan ta'eef. Kanaaf jarri kun adda addaa jedhanii dubbachuu wanti nama dandeessisu hin jiru. Yoo maaliif silas kaaseen jira gubbaatirraa gaafati adda bilisa baasaa uummata Tigraay hundeensaa gogu abaa'oon shaneen kana booda socho'uu hin danda'u. Qabatamaatti ammas kan agarsiisaa jiru kana. Naannoo keenya keessatti bakkee garaagaraatti rakkoo uumamaa ture. Guyyaa inni qaaxxee jalqabirraa kaasee humni raayyaa ittisa biyyaa tarkaanfii fudhachuu guyyaa jalqabirraa kaasee daangaa hanga daangaatti Oromiyaa keessatti haalli jiru jijjiirama guddaadha kan inni qabu. Uummati tokko tokko lakkaa'ee saaxilee kennaati kan inni jiru. Hin beeka uummanni Oromoo lakkaa'ee eenyu akka ta'an. Kanaaf uummanni Oromoo shororkaa kana kan abaa'oo shaneen naannoo keenya keessatti galmaan ga'uuf adeemamu
fintaleyi kaminu kan galmanga u fadema u carra kan inkeni ne fakkani te raga ka batama na de gered yesu de denya kun u gala frajuru swante bichu tibeder be godina welaga lita halilan enyuma buure fete rawata musati namunni heduna je famaniru kunimmo ammas sabab sablemmo ta gidduti walti buinsi ni umama ya do jedu jira kana ambisu daf motuman mal hojjo chajira akkuma jette godina wallagga lita ana gulliso kesatti ganda gawa ganqa jedamutti gochan sanyi giddu galefate kan godame gochan kun kayyon sa inni guddan nama sana ajjesu qofamiti nama chijiran ajjesu qofamiti kan ta'e ummata oromo fi ummata amara walitti busudaf ta'e jedame kayyefame kan jetame kun achi duwatti jalqabamiti bara ajjecha artistike nya qaliya caalun desa atin hordofe godina arsili ta kesetti magala shashamanne ti karrawotam magala batu ti karrawotam godina arsi kesetti karrawotam gochan sanyi giddu galesa kodate kun kallatti addaddatin saboto komiti sabota nanno kenya kesajiratan sabota oromo walin jiratan daratti qatte rawotamisun oromo fi amara walitti busudaf tejele ne karofo mi kanu jidan fintaleyi lamatu jira kana kees fintaleyi no romo kees abanjuru fintaleyi saba amara kees abanjuru fintaleyi saba amara kees aban gucce kana ajenda siyasa godatani ummanno romo ummata amara fiqa jira karaje dun ittifayyadamu daf oromonimmo sababirarratti tarkaambi fudate akkas godeera karaje dun akkasana ajenda godatani biye kana digu fisan deggaran fintaleyi kun lawan tumsa wali gucce daf kan sarra wotan kanaf tokkofa gochi kun gocha badiya kan nitai barre gocha kana balale fatira matu manan no romia balale fachiru wa miti umno to gocha kana rawatan hunde dan bakka sanjira niti hordofin godame kasan satala man godama jira serat ti acha jiru tarkanfino lantu ma sera amerikan isu bakka sanati fudata mati kan ni jiru kesuma warroti kana kesati koda qaban kan ofisa niti narka kenan jiru kan narka kenu ndendenye kan tarkanfino ratti fudata mejira jira anje kan tarkanfino anje cha ratti fudata mejira bakko sanati umna nagenya humna da policy kenyan milisha kenya fi humna itisabiyati interkambinan no sanat fudatamen humna kana gutuma gututuma take sakani bukka gudamati kanin jiru ummanno romo fumanna mara kalesas walittimbuni harras walittimbu boris walittimbu sababin sa ummata kana nanon kenya fakenya oromiya yo fudanne godinni f anan sabab sablamin kesan jiru oromiya kesan jiru sabibi yagare kesira tanu duke jiratu kanafu mannoromo isofitti qabe wajinjiraachun isawa jimbulun isawa jin tokkomma ummachun enyu yusein gorsu mannoromo mbekaychu dafu masati kanaf gocha kana hunde dan balale fanne balale fachu duwa sindun tani mo humno ta gocha kana rawatan satelle seratti qiesu dan ulandu ma sera amerikane sudaf motumman wabi ummata ta usa amerikane sati kana nijiru ajjechan wel fakatu aka hirawatam nif motumman mal gocha jira gochi yokin yakki tokora ergarawatame namoonni erga jeefaman qabeenya erga barbadaa'ee booddee kun abalu tiraawwate kan jedhura dursanii yakkattisuudhaaf hojiin hojjetamaa jiru maal fakkaata? Akkuma kaaste haalli keenya haalli naannoo keenya keessa jiru keessumaa jijjiiramaa as karaa tasgabbii qabuun humna nageenyaa cimaa ijaaree mootummaan naannoo Oromiyaa nageenya mirkaneessuuf hojii gurguddaadha kan inni hojjete humni nageenyaa naannoo keenyaas loojistikiidhaan humna ogummaa gutu akka ni qabaatu dandeetti cimaa akka ni qabaatu nageenya oromiyaa eeguudhaaf humna ga'aa ta'e akka ni qabaatu hojiin hojjetame jira. Hojii hojjetame kanaan bakkee garaagaraatti taateewwan keessumaati giddugala jeequmsaa oromiyaa gochuudhaaf humnoonni socho'aa turan guutummaa guutuutti milkoofnee jedhanii fudhachuun hin danda'amu kan yaadame kana duwwaa waan hin turreef jechuudha. Mootummaa naannoo oromiyaa diiguu miti biyya diiguudha kan karoorfame. Kanaaf humnoota kana daangaa daangaatti uummanni ofiisaatiin naannoo isaa akka inni eeggatu gochuudhaan gochisaanii. Bakkee tokko tokkotti kan amma waan rakkoo ta'u maalinni namni taatee ta'ee arge malee taateen sun hin ta'e waan itti fameen argine waan mootummaan hambise hin argine mootummaan immoo waan hojjete waan nageenya mirkaneessuuf hojjete sanaan gabaasne baay'eesaa taateen sun ta'eera taateen ta'e sanaan ol wanti ta'uun irra ture waan salphaan turre daandii cufuudhaaf yeroo shanii ol gabaala gachuudhaaf yeroo shanii ol labsanii kana hundumaa uummanni callisee kan inni dideef caasni nageenyaaf uummanni. Hubannaa wal fakkaatu qabaachuudhaan mootummaanis uummatatti siqee uummata hubachiisuudhaan jijjiirama dhufeerraati. Bakkee garaagaraatti daandii cufanii saamicha geggeessanii sabaaf sablammoota naannoo keenya keessa jiran ariyaanii baasanii uummata oromoof sabaaf sablammoota biyya kana keessa jiran diina walitti gochuudhaaf yaaliin godhame hundisaa kan fashalaa'e hojii nageenya mirkaneessuuf olaantummaa seeraa mirkaneessuuf mootummaan naannoo oromiyaa hojjetameen bu'aan argame guddaadha jechuun ni danda'ama. Amma addi bilisa baasaa uummata Tigraay
humna ijare hidachise mallaqa kenne nanno kenyetti bobbaase ra dugaada kun humni nanno kenyetti bobbae kun immo nageenya ummata boresuudhaan saamuudhaan ajjeesuudhaan gochaa shororkaa garagaraa kan raawwataa ture akka inni ta'e hin beekama kan fakkeenya guddaa ta'uu kan danda'u kanaana gullisootti raawwatame tokko fudhachuun hin danda'amu. Kanaaf gochi akka kanaa naannoo keenya keessatti akka hin raawwatamneef hojiin hojjetamaa ture baay'een bu'aa buusaniiru illee yoo jenne ammallee darbee bakkee sanatti taateen amma ta'e kun dhaabbachuu hin danda'u ture hambisuun hin danda'amu ture wanti jedhu waan sirriitti ilaalamu qabu dursinee beekuun. Of qopheessinee naannoo keenya nageenya naannoo keenya mirkaneessuun hin danda'amu ture wanti jedhu dhimma ilaalamuun isarra jiraatu. Haa ta'u garuu humni kun kan inni hojjetu kan biraan tokko iyyuu hin jiru shororkaa uumuudha, ajjeesuudha, uummata dammaqsu, uummata naasisuudha, uummata doorsisanii jilbeenfachiisuudha. Riphee lolaadha wanti akkas kallattiin kun kallattii fuulaan ba'ee waraana si geggeessee waraana sanaan mootee harkaan fudhattee kan maqsitu miti. Kanaaf humni riphee lolaan kun uummata keessaa hundeedhaan akka inni maqu, uummata keessaa hundeedhaan akka inni buqqa'u gochuu kan danda'amu hojii uummata keessatti gadi buutee hojjettuun hojii waraanuu tarkaanfii nageenyaa tarkaanfii olaantummaa seeraa mirkaneessu humna nageenyaa qofaan raawwatamu miti. Kanaaf maaltu godhamaa jira? Mootummaan naannoo Oromiyaa hooggansi mootummaa sadarkaa naannoo irraa kaasee naannoon sadarkaa godinaatti sadarkaa aanaatti hanga gandaatti gadi bu'ee bakkee rakkoo kun jiruu fi shakkii rakkoo kanaa jira jedhamu irratti uummata mariisisaati kan inni jiru torban kana keessa jechuudha. Torban lamaan kana duras kana godhaa ture uummata mariisisu duwwaa tun taane uummata mariisisee bakka rakkoon kun jiru hundatti tarkaanfiin akka fudhatamuu fi humnoonni karaa nagaatiin deebi'uu barbaadan karaa nagaatiin nagaatti galanii uummatatti makamuu barbaadan akkuma kanaan dura kumaatamaan kan lakkaa'aman harka kennanii hidhannoo isaanii kennanii uummatatti makamaati kan jiran nagaadhaan deebi'aati kan jiran kana cimsineetti hufna. Humnoota kana tole jedhidanii immoo nageenya boorasinee jeeqneetti hufneen immoo tarkaanfii madaalu fudhatame. Oromiyaa aanaa jirtu, ganda jirtu, magaala jirtu hunda keessaa diina bifa kanaan socho'u qulqulleessinii baasuu danda'utu nurra jiraa kan jedhu xiyyeeffannaan kennameeti kan hojjetamaa jiru. Kun immoo hojii bu'a qabeessas godhaati kan inni jiru. Magaalota adda addaarraa godinootaaf aanota adda addaarraa gabaasni dhufaa jiru kan agarsiisu humnoota gocha kana raawwatan to'atamaa kan jiran. Paartiileen siyaasa Oromoo waliin dantaa waloo irratti hojjechuudhaaf hanqinni akka jiru ni dubbatama. Mootummaan kanaaf karrisaa hammam banaadha? Waanna kana dubbachuudhaaf gara booddeetti deebinee jijjiirama yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Jijjiirama biyya kana keessatti dhufe waggaa lamaaf walakkaa gara waggaa sadiitti siqaa kan jiru jijjiiramni naannoo kanatti dhufe kanarratti waan addaatu uumame jechuun hin danda'ama. Paartiin siyaasaa kamiyyuu yaada adda addaa qabu kamiyyuu kan kaleessa maqaa shororkaa kennameef biyya kana keessa socho'uu hin dandeenye dabalatee nama dhuunfaa dabalatee biyya kana keessatti yaada addaa yoo jiraate yaada addaa qabu sana qabatee waliin socho'uu dandeenya. Waliin mari'achuu dandeenya. Waan uummata kanaaf ta'u uummata kanatti dhiyeessinee murtoo uummataa kana fudhannee biyya kana keessatti socho'uu qabna. Ammaan booda biyya Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti naannoo Oromiyaa jedhamtu kana keessatti sababa yaada adda addaa qabaachuu keenyaatiin lubbuun darbu jiraachuu hin qabu, qabeenya barbadaa'u jiraachuu hin qabu kanatti walii galameeti kan deemamaa ture. Garuu immoo finxaaleeyyiin carraa lamaan fayyadamuu barbaadan jiru. Maqaa Oromootiin gurmaa'anii yoo danda'ame karaa nagaatiin isaan goo argachuu, yoo hin danda'amne immoo humnaanis waraananii aangoo qabachuudhaaf humnoonni yaalii godhan jiru. Fakkeenyaaf ABO shanii fudhachuu dandeenya. ABO shanii wajjiniin teenyee mari'achuudhaaf yeroo waltajjiin uumamne hin jiru. Isaan keessaa namoonni karaa nagaa filatanii gara nagaatti dhufanii nageenyaan socho'aa jiran hin jiru namni dhuunfaan jechuudha. Paartiin Oromoo baay'een isaaniis walitti dhufanii maqaa Oromootiin kan socho'aa jiran walitti dhufanii fedhii ofii karaa waliigalteetiin karaa mareetiin guuttachuu dandeenyanii kan walitti dhufaa jiran jiru. Sanarra darbee garuu humnoonni finxaaleeyyiin waanuma nuyi jenne duwwaa yoo nuti barcuma qabanne malee Oromoon bilisoome hin jedhamu isayyuu namni dulloome yaada dulloomaa qabate gaafa waggaa soddoma har'aa paartii tokko hundeessitee paartiitti makamteette yoo taate paartiin gaafa waggaa soddoma har'aa hundaa'ee tarsiimoon inni qabaatu imaammatiin inni qabaatu kan waggaa soddoma har'aa yoo ta'e har'a biyyi sun achi hin jirtu har'a sabii sun achi hin jiru. Addunyaa har'a keessa jirruun, addunyaa har'a Oromoon irra jiruun, addunyaa har'a biyyi kun biyyi Itoophiyaa jedhamtu kun irra jirtuun of jijjiiruu si barbaada jechuudha. Humnoonni of jijjiiruu hin barbaanne waanuma kaleessa haasa'an haasa'a, dhaloota haaraa ofitti dabalaa, hayyuu haaraa ofitti dabalaa, addunyaan keessa jirtu keessatti waan jiru qorataa isa beekanii isaan of ajjeessi gochuu hin dandeenye akkuma dhalatanitti warri hafan jiru. Warri akka dhalatanitti hafan kun karaa kamiin walii galuun hin danda'amu. Walii galuun hin danda'amu jechuun. Hin mari'annu jechuu miti. Mootummaan mari'achuu miti daangaa darbeeti kan deeme. Hamma uummatni ba'ee kanaan booda obsi jedhamu kun daangaa darbeera jedhutti jechuudha. Hamma mootummaan komatamutti.
utu waraanamnu utu ajjeefamnu utu hoggansi mootummaa bakka jirutti qalamu utu mootummaa manni mootummaa diigamu utu caasaan mootummaa diigamu mootummaan calliseeti kan ilaalaa ture. Kana kan godheef obsaan waan jenne dhugoomsi ni argamutu nurra jiraa jedheeti. Waan jenne keessaa tokko biyya kana keessatti rasaasan dhukaasnu sababa yaalalcha adda addaa qabnu waliin ajjeefnu namni yaada adda addaa qabaatee biyya kana keessa jiraachuu danda'u qabna baqataan goonnama biyya kana keessa jiraachuu danda'utu nurra jiraa jedhame. Obsi godhame kun humna kanatti finxaaleeyyii kanatti maal fakkaateera? Sodaa fakkaateera. Sodaa fakkaachuun isaa immoo uummati sodaatti akka galu godheera. Uummanni sodaatti galee shororkaan baay'atee uummanni sodaatti galee biyyi kun biyya seera hin qabne biyya mootummaa hin qabne akka jedhamtu sadarkaa kanatti waan ga'eef dirqama seera olaantummaa seeraa mirkaneessuu mootummaa hin qabuun olaantummaa seeraa mirkaneessuuf tarkaanfii fudhatame irraa kan hafe balballi nagaa Allaa irras banaadha. Boris yoomuu balballi nagaaf qabu cufamiti. Hin cufamnes cufamees hin beeku. Mootummaan heeraa fi seera kabachiisuun biyya nagaaf tasgabbii hoogganuuf hammam qophiidha? Hammam of qopheesseera jechuu dandeenya? Amma as geenyee wanti sirriitti ilaalamuu qabu asii amma. Kanaan dura akkuma jedhame biyya kana keessatti waa'een dimokiraasii hin shaakalamne. Namni yaada ofii akka yaadutti akka barbaadetti yaaduu hin dandeenye. Yaadee waan yaade sana galmaan ga'uu isaatiin yakkamaa ta'aa ture, baqataa ta'aa ture. Kanaaf kan hambisnee biyyi kun biyya namni yaada adda addaa keessatti qabu jiraatuuf paartiin adda addaa keessatti uumamee socho'uu danda'u ta'uu qaba. Yaada adda addaa qabaachuun yakka ta'uu hin qabu jedhameeti kan xumuramee hojjetamaa ture. Haa ta'uuti garuu kun daangaa darbee heeraaf seera biyyaa diiguutti bakka deemametti immoo dirqami mootummaa inni jalqabaa heeraaf seera mootummaa eegsisuudha. Ergami mootummaa kana nageenya amansiisaa uumuudha. Olaantummaa seeraa mirkaneessuudha. Kana amma maayikiroo sekendiif carraan kennu mootummaan kanarratti. Obsi goones kallattiin deemnes humnoota nagaa barbaadaniif humnoota nagaa hin barbaanne adda baasnee akka beeknuuf carraan nuuf uumeera. Humnoota galtee ta'anii biyya kana ijaaruu danda'an baay'eensaa gara nagaatti akka dhufan godheera. Humnoota hubannaa hin qabne akka isaan hubatan godheera. Humnoota finxaaleeyyii karaa nagaatiin ala karaa waraanaa malee karaa afaan meeshaa malee aangoon argamuu hin danda'u nagaan dhufuu hin danda'u jedhanii humnoota yaadaniif balbala cufnee olaantummaa seeraa mirkaneessuu qabnaa jedhameeti. Kanaaf uummanni daangaa daangaatti ba'ee mootummaan olaantummaa seeraa mirkaneessuu qabaa jedhee jira. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa nageenya Oromoof Oromiyaa mirkaneessuudhaaf yeroo kamuun ol ejjennoo xumuraa irra ga'eeti kan jiru jechuudha. Kutannoo olaanaadhaan kan hojjechaa jirru kana cimsineetti fufna. Eenyuufuu balbala hin bannu. Amma ilaalcha siyaasaa qabaachuun paartii adda addaa ta'uun namni mootummaa keessa jiru paartii hoogganaa mootummaa ta'ee paartii badhaadhinaa keessa jiru tokkoo fi namni paartii morkataa keessa jiru tokko lamaan isaanii keessaa yakka kan raawwatu seera kan cabsu daangaa darbee kan deemu taanaan kan paartii badhaadhinaas kan paartii morkataas qixa tarkaanfii seeraa fudhatamuu qabaadha. Sababiin isaa eenyuyyuu seeraan ol ta'uu danda'u seeraa gaditti kan ta'e paartiin seeraa gadi paartii seeraa ol ta'ee hin jiraadha jedhu morkataas haa ta'u kan mootummaa geggeessu nama seeraan ol ta'ee hin jiraadha jedhu paartii morkataa keessas ta'u paartii mootummaa keessa jirutti fudhatama hin qabu. Ammaan booda darri daangaan kun cufamaadha. Karaa kanaan yaaluun nama gaafachiisa. Nama gaafachiisa duwwaatu hin taane immoo hin tuqaman warra jedhaman akka isaan gaafataman godhee jira jechuudha. Hin tuqamani isaan tuqamnaan biyya socho'a kan jedhamu hin jiru. Daangaan godhamu hin jiru hunduu seeraa gadi olaantummaa seeraa mirkaneessuun dirqamaa jedhameeti kan deemamaa jiru. Kanammoo dhugoomsina. Homaa wanna miidiyaatti haasofnee biraa deebinu utuu hin taane gochaa nama godhaa jirus kana dhugoomsaa jira. Itti fufnees kana dhugoomsina. Humnoonni akka barbaannetti naannoo kana jeeqnee naannoo kana diignee biyya kanatti hin qabnee diigna jedhanillee akka yeroo lama sadiitti yaadan karaa godhuun tarkaanfiin olaantummaa seeraa mirkaneessuu fudhatamaati kan jiru kana cimsinee itti fufna jechuudha. Tole, obbo Geetaachoo Baalchaa hoogganaa biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa nufaana waan turtii taasiftaniif hedduu siin galateeffanna. Galatoomaa isinis carraanaa laattaniif. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media sagantaan keenya haala yeroo irratti xiyyeeffate kana fakkaata waan nu hordoftaniif hedduu siin galateeffanna. Bakka jirtan maratti nagatti.